Kana qubee afaan Oromoo. Qubee afaan Oromoo. Qubee afaan Oromoo. Okay? Inni kuni qubee afaan Oromooti jechuudha. Qubee afaan Oromoo qubee 20 meeqa qabna? 26 qabna jechuudha. Qubee dachaa wajjin qubee 33 qabna. Qubee afaan Oromoo. 33. 33 kan jennu jechuudha. Kanaafuu qubee afaan Oromoo kana harka tokko qubeedha. Waa'ee qubeeti kan jedhaa jiru. Alfaabeetiidha. Kuni qubeen kun qubee maaliiti? A, Ba, Ca, Da, E, Fa, Ga, Ha, I, Ja, Ka, La, Ma, Na, O, Pa, Ka, Ra, Sa, Ta, U, Va, Wa, Ta, Ya, Za. Bravo lek. Kunniini qubeewwan afaan Oromooti jechuudha. Qubee afaan Oromoo, qubee dachaa osoo hin dabalatin qubeen afaan Oromoo isa kanniini jechuudha. Qubee dachaa hoo, qubee dachaa afaan Oromoo kamiin fa'aa beektu? Qubee dachaa afaan Oromoo. Qubee Chaa, Chaan jira. Dhaan jira. Nyaan jira. Shaan jira. Ba. Aa fi Tsaa. Tokko, lama, sadii, afur, shan, jaha. Keessaa qubee afaan Oromoo kana keessaa qubee dubbachiiftuu meeqa qabna? Namni dubbachiistuu beeku jira? Qubee dubbachiistuu. Qubee dubbachiistuu meeqa qabna? Dubbachiistuu qubee 5. Vowels warra jennu jechuudha. Vowels dubbachiiftuu. Aan kun dubbachiistuu. Qubee A. Aan dubbachiistuudha. Een dubbachiistuudha. Qubee sagalee qabu jechuudha. Een dubbachiistuudha. Achi booda ammoo inni iin kunis dubbachiistuudha. Ai isa jennuun iin kunis dubbachiistuudha. Okay? Asii oon dubbachiistuudha. O. Oon dubbachiistuudha. Oon dubbachiistuudha. Achi booda uun dubbachiistu. Uun dubbachiistuudha jechuudha. Uulleen dubbachiistuudha. Kanaafuu isa vowels jennuun kuni qubee tokkotti hirkatee warroota sagalee kennuu jechuudha. Sagalee. Sagaleewwan qubee 5 kanarratti dubbachiiftuu 5 kanarratti hirkannee sagalee baasnaa jechuudha. Warroota asirra jiran kana keessaa fakkeenyaaf amma baan kuni sagalee 5 qaba. Sagalee 5 qaba. Fakkeenyaaf ba yoo jenne ba a wajji barreeffama. Bo yoo jenne o wajji barreessina. Be yoo jenne e wajji barreessina. Bi yoo jenne i wajji barreessina. Bu yoo jenne u wajji barreessina jechuudha. Qubeen baa qubeewwan kanaan ala qubeen biraan jiru jechuudha. Baatti aanee ka dhufu kanniin 5 ala qubeen biraan jiru. Dubbachiistuu jechuun isa kana kaawwan ka achirraa hafe kuwwan hunduu dubbifamaadha jechuudha. Dubbachiistuu isa kanniin vowels yoo jenneen vowels dubbachiistuta vowels yoo jenneen dubbifamaa maal jennaani consonantii jennaan dubbifamaa. Dubbifamaa consonant. Consonant jennaan dubbifamaa. 5 kanarraa warri hafe dubbifamaa. Fakkeenyaaf inni kuni maali? Ba. So baan maali? Dubbifamaa. Caan hoo? Daan hoo? Kuni hoo een? Een kun dubbachiiftu yookaan vowels jennu san jechuudha. Annaa baabii minila'u maaliti. So F, G, H haga I kana bira geennu haga I kana bira geennu
dubbifamaa jechuudha. As keessa amma je, ja, ka, la, ma, na, o. Oon kun dubbachiiftuudha. Pi, pa, qa, ra, sa, ta, u. Kunillee dubbachiiftuudha. Va, wa, qa, ya, za. Isa kanarraa kaafee kuuwwan dubbifamaa jechuudha. Shanan kanaan ala. Isuma kana waa'ee qubee dachaa asii jennee jirra. Qubeewwan dachaa qubee cimdii lama walitti dhufaniitiin qubeewwan uumanii jechuudha. Qubee fakkeenyaaf cha, dha, nya, sha, a, tsa ka jennu isa kana jechuudha. Isa kana qubeen tokko ergisaa qubeen dachaa tokko hin jira ture. Sana yeroo biraa laallee itti deebinaa jechuudha. Ergisaati. As keessaa yoo qubeewwan ergisaa fakkeenyaaf vaan hin jira. Vaan ergisaa, qubeen paa ergisaa akkuma beektan, qubeen zaa ergisaa. Okay? Inni kunniini qubeewwan ergisaa jedhamee beekama. Achirraa kaafee kana fakkaataa barnoonni keenya afaan Oromoo guyyaa har'aa kana fakkaataa sagantaa itti aanu hanga walitti deebinutti nagaan nu tura. Galatooma waan hordofniif share subscribe gochuun dagatina. Channel keenya kana fakkaataa galatooma jedha. Thank you, my funny. Thank you for today. It's for trying. Okay, you welcome. Yaalii bareeda. Okay, irraa kaasne itti aanarra.